Baradhee hojii dhabee iddaa maatiif ta'uu ba'aa. Dachii Rabbiin keessa deemee rizqii barbaaddachuun bu'aa. Inshallah gaaf tokko Rabbiin nu milkeessuu ni danda'a. Jechuun biyya abbaatan malee yaanni rakkoon nu bu'a. Rahmaan kee guddaadha kan wal gayu wahalle quba qabadaa gabrootaan kee miidhamaa jiru kamaale dirmaduu furmaata keetiin namaan kadhannu si maale. Rahmaan kee guddaadha kan wal gayu wahalle quba qabadaa gabrootaan kee miidhamaa jiru kamaale dirmaduu furmaata keetiin namaan kadhannu si maale. Dargaggoota barnoota fi hojii isaanii rakka dhabe shirrii biyyaaf maatii isaanii keessaa baasee dirqiin dhibe kan rizqii barbaaduuf jecha addunyaa guutuurra labe malaaf humni hundi keetii gaheef rakkoo isaan qabe. Gadaa namni naasuu waliif dhabee gariin garii jibbu. Yakka tokko malee nyaataaf dhugaatiin nama adabu. Hidhamtoota irratti hulaa cufaanii ibiddaan gubu. Kan dhukkubsatanii yaala dhabuun du'an hangan qabu. Rabbi keenyaan nu dirmadhu ati wanta dhabde qabdu. Rahmaan kee guddaadha kan wal gaayu wahalle quba qabadaa gabrootaan kee miidhamaa jiru kamaale dirmaduu furmaata keetiin namaan kadhannu si maale. Yaa fitinaa jiruu addunyaa haala yeroo amma jijjiirame guutuma guututti hayaanni namummaa baatinitu dirree bahe haqaan jiraachuun yakkama guyyuma guyyaan mul'achaa jirti mallattoon qiyamaa. An baradhee hojii dhabee iddaa maatiif ta'uu ba'a. Dachii Rabbii keessa deemee rizqii barbaaddachuun bu'a. Inshallah gaaf tokko Rabbiin nu milkeessuu ni danda'a. Jechuun biyyaa baatan malee yaanni rakkoon nu bu'a. Rahmaan kee guddaadha kan wal gaayu wahalle quba qabadaa gabrootaan kee miidhamaa jiru kamaale dirmaduu furmaata keetiin namaan kadhannu si maale. Keessaaf alaa rogaa hundaan diinni shiraa taatee nutti jiraachuudhaaf rakkatan gabroota lafaateetirratti shirri faffaca'ee akkaan biyyoota hundaa keessatti yaa Rahmaan rahmata kee buusi namoota jidduutti yaa Rahmaan rahmata kee buusi namoota jidduutti. Rahmaan kee guddaadha kan wal gaayu wahalle quba qabadaa gabrootaan kee miidhamaa jiru kamaale dirmaduu furmaata keetiin namaan kadhannu si maale. An baradhee hojii dhabee iddaa maatiif ta'uu ba'a. Dachii Rabbii keessa deemee rizqiin barbaaddachuun bu'a. Inshallah gaaf tokko Rabbiin nu milkeessuu ni danda'a. Jechuun biyyaa baatan malee yaanne rakkoon nu bu'a.